Anaaf ijoollee biyya Arabaa jechuun ijoollee warra masgiida ijaaraa turan, warra madrasaa ijaaraa turan, ijoollee biyya Arabaa, shamarran biyya Arabaa osoo nan hin jiraanne miidiyaa feesbuukii irra an hin jiraanne fooqii irraa of ajjeefti ture. Faallaadha kun jechuudha. An guyyaa tokko shamarran biyya Arabaatiin viidiyoo kee jira maal jedhee hin beeku. Warra viidiyoo baasutti duuleen waan lafa jiru warra viidiyoo keessan maallaqa isinirraa nyaatu tokko tokkoon nutti himadhaa jedheen xabaqaa ta'e adda kiyya kan namni na gargaarre adda kiyya irraa dhorguu ture eeguu ture kana ijoollee biyya arabaatiif dhiibna waa taajjaba namni malee ani nama ijoollee biyya arabaa xiqqeessu miti kuni tooftaa ijoollee biyya arabaatiin ergaa yookiin daldala siyaasaa ijoollee biyya arabaatiin walitti dabuusuudhaa deemamu kuni ijoolleen ni beekti biyya arabaa jiraatte malee akka nama Ameerikaa caaletti beekti ijoolleen biyya arabaa dhiira biyya arabaa nan jaallanne dhugaa dubbachuuf shamarran biyya arabaa bakka dhaqan itti lafa dukkaneessani mubaarik keessa hin jirre taanaan maaluu hin ta'u jedhani ragaan ijoolluma biyya arabaati komentii ilaalaa deemna kun kana inni lammaffaan immoo an waan isin jettan fudhachuudhaaf qophiidha yoo immoo habaatu akkuma isin jette viidiyoo kiyya habaasu malee jette ka jalqaba sihirii suudaaniitiin ummata oromoos ilma namaa burjaajessaa jira jette sana ragaa nan fida jetteetti hundi keessanuu dhageessaniittu warri jalaas isinit dhageessan lamii himachuu jirtu maali seete dubbiin isiin himachuu jirtu ati qaama qullaa sagaggaalummaa dalagu viidiyoon harkaa qabaa ka jettu sani Saa gabaabsa. sanirraa wani techaa jirti ni beektaa Eh, dubbii dheeressuunis gaarii Aadam har'a guyyaanis kamisaa waliin Mubaarik. gaariidha. Mubaarik. Dhugaa san dubbanneetuma walitti isin fayyadu. Maal irratti akkan jedhe bakka jettu sihirii hojjeta sihirii hojjeta naan jettee jennaan sihirii hojjeta Mubaarik. naan jettee jennaan Mubaarik. miira keessa galee san jedhe. Mubaarik. Mubaarik amma nu dhageeffadhu. Amma namni nuti bira jirru kun nama miidiyaa kanarraa wanni ija'u miti. Obboleeyyan kiyya wanni nuti dhufneef osoo akka warra sooshaal miidiyaa irraa haasa'uu taate waliin qamaa bulla. Nuti ka dhufneef sheeka bira dubbii guddisuuf mitiis. Nasras teessiis Mubaarik. Amma ati dhugaadhaa gama keetiin dhaabbadhee nuun jette galatoomii. Viidiyoon si bira hin jiru taanaan hin jiru jiinurraa fixi Mubaarik. Wanni asii achi goonu hin jirtu takka. Wanni Viidiyoo madaa viidiyoon na bira madaa bakka tuqaa jirtu san nurraa cufi. Isiis ol deebisneeti eega Ayyee hin viidiyoon si jirtu bira viidiyoon na bira hin jirtu viidiyoon na bira jirtu hin jirtu. dhageessinu. Al Wanni jette kun viidiyoon si bira hin jiru ati aarteetuma aariin jette jechuudha. Suudaanii siirii hojjeta naan jettee jettaan miira keessa galee jedheen. Kalaas Duubatti galatoomi hima, jazakallah duubatti Baay'ee Mubaarak keenya. dhumte asii achi gaama afanaa dubbata. Amma gaa Nasraas nu ol deebisi. Ni jirti. Namni eega miira keessan galee je'ee je Nasra Mubaarik magaalaa takka keessa waliin jirra. Nuufi siifi Mubaarikis nuuf ija bitaa ija mirgaati. Eega miira keessaan galee godhee waan kana jee badiisaa fudhate jechuudha. Nama kana gaa ciibsinee hin qallu Nasraa Gursum. Nuti amma akka ijoollee Kaayiroo akka dargaggeessa Kaayirootti bakka buuneeti kan magaalaa mana sheekaa dhufnee walitti isin finne. Akka warra tiktaak irraa xibaaruu fi dubbii olii gad miiccanee micciiruudhaaf hin dhufne nuti. Kaan hojii qabaa sheekni mazaa tana rafee ganama subii salaataaf ta'a waa hedduudha. Dubbii teessaniif jenneeti nuti ifaa aduurraa kaanee haga ammaa jirra. Nasraa eega nu bira hin jiru isin jee kunoo Oromoonni jirti yoo xiqqaate nama 2000 oliitu asirra jiran ni dhageyan. Hin jiru nama 3000 yoo xiqqaate namni Oromoon kun hundi eega hin jiraanne badiisaati Mubaarikis badii eega balleeyse badiisaa inninis fudhate atilleen nurraa dhaabbadhu mana sheekaa jirraa mana nama guddaa jirraa Agartee arraa booda wanni nuti barbaannu haqni kee behe hayyee maal goota? Mubaarikoo dhaggeeffadhu sin hima. Diinee dhiifama dhiifama sihirii ragaa itti qaba jetteetti natti dhiyaachuun Mubaarik. barbaada maqaan na qabatee akkasiin hin cufamu. Mubaarik. Kanatti ragaa ni jirti moo ni jirtu yoo jiraatte ragaa hin jiru taanaan kanas naa qabaa qabaa. Isiinis ragaa ni jira moo hin jiru waan kanas isaan haa addeessitu. Maaliif inninis akkuma isiin maqaan maqaan xuraawee na qulqullee jettetti innis waan maqaan isaa akka qulqullaa'u fedha ni beekta. Dhuga. Sanii jecha isiinis waan jiraa kana yoo sihirii kana waa isaa mana Jiraate. sihirii dhaqu jiraate taate adeeroo as baasii nuu himu. Yoo hin jiru akkuma isaatti aaraan hin jee jette tees Wanni Wanni godhan hin jiru. aaraan ja'anii aaraan godhan wanni nama qabatan hin jiru ni beekta. Sanecha isin lamaan kun obboleeyyanii har'a hojii taatanii nama meeqaa jira dambaliin gidee har'aan tana walitti hin araarsa jee gamanaa wallaahi zoon rafiin hin dhufe gamanaa gamas fiigu. Nu dhiisii ajandaa godhannaa dubbii tana xixiqqeeffannee. Kanaan jee jira amma dhugaan isin himaami. Hedduu inumaa kuchiisanii kuchiisanii ilaaqa gandatti galchuuf Jimmaa fi Harargee jaanii galchuuf akkasi qopheeffannee teenya jaanii. Laaba wanni akkanaan ta'uuti nuti Mubaarikis ilma keenya Nasraanis intala teenya isaan lachuu obboleeyni waan kana fixuu qabna jenneetiti. Itti seennee Keessarratti fi amma manni guutuu yoo laalte wallaahi Mubaarik yoon viidiyoo gamana qabe waan kana fixuu qabna jenneetitti dhufne ni beekta. Okay. Silkiin na silkiin. Ni godhi Nasraa guutuu. Gargaarsa booda ajandaa jaanii kaayyatanii gargaarsa booda deebi'an hin jiru. Irra caalaan dalagaa, irra caalaan irra rabbi biratti jaalatamtuun dalagaa. فأصلحوا بين الناس جامس ربي نعم، وشيخ فأصلحوا بينهم. إيه والغازمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين جا ربي نما تولو نما أولو جالت أتي أبليتي تيتي مبارك يسينتم فيتو يسين هابليس فيتو أتي تبليس انت لا تبليس تنجانيني عفون لله جئتي بدي عن قوام فيت مرتيسا جئي من قدو تنرتيس دبينو رافتا نصران انت لا دباتك انت لا أما لفاخاته نما غنا فورا في اللي تيسو dhalaan takka yoo fuutee baatellee yoo lafa jiraatte dubruma jaaniin akkasii mi sheekh nama fuudhaaf taa'u tokko maaliifi sayyibaa taatullee mustaqbala qabdi jecha ati jette kunis mustaqbala isiin balleessa jechi isiin jettelleen ati mana siirii dheexaa mana xonqaa dheexaa jechuun ati kana kara kufri kara shirkii gamas yooftee akka namni sin amanne ana mani rifadhe gidee atu jecha kana jettu mana xonqaa dhaqaa mana siirii dhaqaa gidee isiin akka jetteettu Carraan kan adeerooyyee. Wanni kun yoo jiraatu ta'es Siif adeeroo kannan kanaaf yaa'e. dirree nuu baastee waan jiru dhugaa saniin nu ibsitee isinii lamaanis garaa waliif fayyitanii obboleessa keenya Dr. Ibsaallee galatoonfannee sheeka keenyallee galatoonfannee ilmaan Oromoo asirra Waan biraan jiran jennee jirti moo hin jirtu addanaa baasaa adam kiyya jirti moo hin jirtu. Hin jarjarin. Hin jarjarin. Ee Nasraa yoo jiraattu ta'e nama hujjaan itti qabu ta'e beek wanni kun rabbii fuula rabbii duratti waa kijiba irra keessa mubaarik irra fuula Namni rabbii ati bira duratti jirtulleen gaafatamta. Wallah waan safaaxaan seehin. Namoonni ati. Maqaa namaa balleessuun hedduu bada. Akkuma amma Mubaarik jee aaraaniin jee hin jiru viidiyoon jee kanatti atis gabbee yaadeeroo viidiyoo dhugaa qabaattu as baatee Mubaarik mana sihirii isaa dhaqu argutu arkee nama akkanaan naan jeettee nu saaxilu nuti dhaynee nama san gaafanne Mubaarik kun mucaa xiqqaa nama dalagatee nyaatu isaa takka wanta jiru agarree ganda keessa deemee akka namaatti illee qamoon Sabo agarree dhugaa san dubbannee adda baasu. Ilma namaa kana hundaaf Lakkii wal saaxillaa wal wanti teettan yoo ta'e ammoo ilaa boruu fi iftaanittuu dubbii tana haasoo hin fixu dhumtu. beektee. Ija namaatillee firraa eegi Isaas Nasraatillee. dhugaa san dubbannee firraa fixnee adda baasu yookaan dubbiin karaa Harargee fi karaa Jimmaa deemtee karaa biraa karaa fokkinaan nurraa deemti wallahi dhugaan isin hima. Harargee fi Adeerooyyee. Adeeroo carraa naa kanna. Dhageeya. Kun hundi ammoo Ayyame dubbadhu. gara dhumaatti itti deemna. Ani dhaggeeffadha. Arraba kana na arrabsuu Rabbiin fayyaadhaa jalqabaa akkuma na gaafatanii dubban Dhageeya gaafadhaa naa haqa kiyya naa baasaa Ammas naa jalqaba. hijaan ganaa kafalachuu deemuu jirtaniin hin dubbatin. Dhaggeeffadha waan isinitti hima. Ani Mannaa kan biraa fuudhaa jirtu adeeroo. Dhageeya dhageeya adeeroo adeeroo ijaa sana adda adeeroo dhaggeeffadha. Nasraa. Deebii kiyya barbaada Dubbiin jalqaba. irraa fuudhaa. Manguddoo Nasraa. isin himachuu jira. Nasraa dhaggeeffadhu Nasraa. Bara Nasraa isinitti dhaggeeffadhu. himachuu jira abdan balii waan irra kutuu hin taane isin himuu jira waan boruus itti deebitan ni feetanii. Hin fadhina. Jalqabaa qulqulleessitu. Ayyee ayyee dhagee waan Takkitti isin inni si gaafate akka inni si deebisa kanatti. Waliin dhaabbatti adeeroo adeeroo waliin dhaabbatti waliin sii deebisa waa hunda lafaa hin qabaani. Ayyee ayyee galatooma rabbi isin haa kabaju ulfaadhaa. Waliiniin isinii deebisa waa hunda walitti jirti. Dhage'a ani jalqaba Mubaarik hin yaamne nama biraas hin yaamne mana kiyya kanattiin sagantaa takka qopheessan dhaggeeffadhu ati yeroo Adam. Tan Oromoon hundi beektu. Amma laal an dura viidiyoo san haa himuuf waa hunda tarreessan isinii lafa kaayan. Waan inni himate guutuu ragaanin isinii lafa kaayan jarjarina. Isiniifin itti deemaan. Ayyee ani nama gam gam godhee dubbii afaan hin nyaatu. Adam kiyya akkuma isin na qabdanii na gaafattan Dhaggeeffadhaa. jalqaba sihiriin ni jirti moo hin jirtu waan biraan Waliinin xumura. dhaga'uutu Waliinin xumuruu barbaade jalqaba irraa gara dhumaatti. dura ima dhibattan. Fixe jechuudha. Ittiin deemu jenne. Ittiin Namni deema. waraabbachuu jira waan ta'eef jalqaba naaf Ittiin abaaba. deema waraabbachuu si dantaa irraa qaba ani sittiin hima ani haasaa kiyya ittiin deema. Waraabbiin siif birqiidha dhaggeeffadhu obboleessa kiyya hin jarjarin waa hunda itti dhaqqabda. Nasra, Oh. sitti haasa'aa hin jiru inni jaratti haasa'aa jira atis jaratti Okay. haasa'aa. Okay, Wani ayyee waan dhagaa. deemnu. Dhagaa wayin isinitti himaa. Dhaggeeffadha. Ani bakkaan amma taa'aa jiru kanattiin suuraa gootoowwanii takka sababa suuraa miidiyaa kanarratti mataa gad deebisanii guyyaa hunda qeerroof qareen irraa taphattuuf jecha isinii galee gootota Oromoo habbaa lama tolchee daawwitii keessa kaa'ee rabbii keessan sodaadha ilmaan Oromoo amantaan waliin qoodina gandaan waliin qoodina kutaan waliin qoodina gootowwan kalee seenaa dalagee dachii sanarraa deeme mataa gad deebistanii wal arrabsaan oolinaa jeetiin sagantaa tokko qopheessee sagantaa sanarratti nama lama badhaase ani. Suuraa tana guun badhaase suuraa hedduu na gaafatan. Waraqaa takka as qabeetiin waraqaan Adam gaafaan gaafaan geema keenya ta'a. rabbii sodaadhaa. Ittaqallaa rabbii Jalqabadhaa sodaadhaa. jalqabaan isin himuu jira. Akkasiin jettetti deema yoo ta'e dubartii jedhamte. Kun jaarsummaa miti. Rabbii sodaadhaa waa Dubbii isin tana kaa namni na jalaa mataan deemuu dubbii jira. tana Jalqaba naa mataan baasaa. dubbii Hin baafnu sitti isaan sin hojjetani. Dhiiseen deema. arrabni Akkuma na tana qabdanii baasettan asirraa dhufe Aadama namni jalqaba as siiriin kun ni jirti moo ni jirti? Gaafii takkaa si gaafadha. Nasraa gaafii takkaa si Ee gaafadha. maal kun? Mubaarak isaa mana sii dhaqu mana sii dhaqu isaa sii nama godhu moo viidiyoo harkaa qabdaa takkitti haasawa haasawa wal duraa hin dubbadhu akka walitti aanuttiin Ebar dubbadha malee akka walitti aanu isa nutis durarraa eegallee wanti jechuutti hin jiruun takkittiin gaafii si gaafannu mubaarik isaa mana shirkii dhaqu isaa sihrii nama godhu mucaa kana agartee jirta moo moo akkuma inni aaree viidiyoon harkaa qaba nasraa isii sagaggaalummaa dalaydu aaraan hin jee jettu sani moo dubbiin Ee tana moo adda dhuga baasi. jirtii mucaa kanaas maqaa adda baasi Eega. namaas maqaan Haqni xuruusi haqa ree Nasra. mucaa kunis obboleessa keenya waan fadhe haa ta'u nama islaamaati fadhu guraagee haa ta'u fadhu silxii haa ta'u fadhu jimmaa haa ta'u fadhu harargee haa ta'u fadhu arsii haa ta'u namni takka laa ilaaha illallah muhammadan rasuulullah walii qabaannaan namni tokko obboleessa kee ka oromoo ka oromoof hin quuqamnerra ka alagaa ka oromoof quuqamu ka islaamaa turre nuu jira nuti har'a. Sanii jecha waan kana dhugaa baastee aboo obboleessa kiyya waan kana haaraaf hin jee viidiyoonis hin jiru ni jira jettummoo as nuu baastee dhugaa san nu himu dubbii gabaabsuudha. Eegas booda immoo tartiiba kee dubbii jalarraa eegaltee eegas booda itti fufatta. Ee tan addaa nuu baase Nasraa inni addaa baase hin jirtu viidiyoon na bira hin jirtu miira keessa galeetiin je'ee si jee ummata Takkitti tan irratti adda nuu baase geeyaadha wanni nuti barbaadu jiru takka tana mubaarik irraa atilleen akkuma inni jee sanitti bakka tana addaa nuu baase ree Nasraa hayyaa akkanatti hin ta'u ree walla waay maali. Kaan deemu hundattuu ati sihirii goota jaanii maqaa na xureessu jiranii maqaa badaa maqaa kun. Maqaa hedduu Maqaa badaa. yeroo keessatti kaayiroo keessa keessaafuu gizee ammaa keessatti wanni akkanaa waan babal'atee jiru jecha dhalaa fi dhiirtiinis mana shirkii mana mana sihirii mana suudaanii nama dhaquun waan heddummaate jecha Jechi kun baqataan imaana jaamu. dhabee bololee waan hedduu nama godhu jecha waan nama shakkisiisaati waan Kana himi. maqaa nama balleessaati waan kanaas nu adda baasina. Akkuma inni sobaan jee jeetti atilleen adda nuu baasi ree Eegas Nasraa. booda immoo isin lachuu sheekh Sharafis sheekni keenya ni jira doktorri keenya dubbii ilaalee kara miizaanaatti Du'aa kara ilaala keessa nagayaatti addaa galla. bitaa mirgaan azoo laal فإذا حكمت فاحكم بين الناس بالعدل جرامس شيخ ولا تتبع الهوى فدي لبوت جلن ديمين يوم مرتيسي مرتي هكاسا خني شيخني خجرو سنة شيخ شيخ كده جان شيخني غندن قبو بيين قبو غوسن قبو شيخني خنما هنداتي سنة بليتي دي نصرة دبين تني جرت مونجرت دبين سهريتم Ani nama nama Kaayiroo irraa ka'ee Ijipt Jarman kana dhufee ani Mubaarikiin gaafaan Ijipti jiru gaaf lama wal agarre. Gaafa Isaaq Zeenuu dhufee fi gaaf tokko kanii bakka takka UN maallaqa uummataa buustee maallaqa tokko fudhachuudhaaf bakka UN maallaqa uummata baqataatti buufte dhayne guyyaa lamaan sannaa fi Mubaarik Musammaa rabbiin nu wal garsiise jechuudha. Dhaggeeffadhaa Oromoo. Ammoo meediyaa irratti wal beeyna. Meediyaa gubbatti. Ani gaafaan biyya kanarraa Ijiptirraa deemee Jarman dhufuu deemu namni akka itti hin himne ani. Anaa deemuudhaaf sa'aan sadii moo akkana naa hafteen asli dawwalee asliidhaan Jarmaniin deemuu deema. Namatu diree xayyaaraa irraa fuudhuu deemna. Na wajjin dhayxanii koottu jee Aslii itti bilbile. Aslii reedii fudhatee mana kiyya dhufe dhaggeeffadhaa Oromoo. Ani hogguu dhufe Asliin eenyu finna jennaan anaa deemuu deemaan jeen. Akkasittiin jee Asliin duuba maaliif nutti himin si gaggeessina dhaggeeffadhaa. Hogguu saniin jeeni jarjara na jala buute waan irra deemuu deemuun seene kanumaa fi na of qolchaa na gaggeessaa hin jeen. Yeroo sa'a 9 moo akkanatti akka Ijiptiitti natti dhufe yeroo sa'aan 11 geessu nama nu gaggeessu nama si wajjin na wajjin deemu nama biraa nu ilaalaan jeen. Sinii galee. Eenyuttuu dawwalla jaaniitiin anuuriyaa takka dawwaladhee makiinaa kireeffannee Mubaarik kana ani itti dawwalu Asliin itti dawwalu hin beeku ani Mubaarikii fi yaa Mubaarik kana dawwalaniin se'a Mubaarik mana si eegu jirraa koottuu nu wajji deemii jenneen. Nutti hin dhufne dhaggeeffadhaa Oromoo. Nutti hin dhufne. Okay. Nutti hin dhufne mana manatti nutti hin dhufne. Hedduu eeyne hin dhufne. Osuma isa kana eeynuuti isa kana dhiifnee hin deemnu jennee egaa sa'aan deemuuf sa'aan tokko moo kanaaf itti bilbille kaanee achirraa baasik fudhannee dirree xayyaaraa dhufne. Dirree xayyaaraa yeroo dhufnu kophaa keenya dhufne. Reedii fi isaan nu boodatti hafe. Reedii Adamii fi Mubeetu nu boodatti hafe. Yeroo nu boodatti hafan ittumaa bilbilla isin duraa deemu jira haftanii yoo haftan firraa hafaa. Ittumaan dawwala dhufu jirra oma jaan. Ittumaan dawwala dhufu jirra oma jaa Mubeen. Hafee dambaliillee ni jira nu wajji gaafa san. Dambaliinis ni jira nu wajjiniin. Nu jala turee hin dhufne Mubeen. Dhufuttiin jira jeenuma jaa. Ittuma dawwala dhufuttiin jira oma jaa. Ittuma dawwala dhufuttiin jira oma jaa. Dhaggeeffadha. Anaa anaa horuudhaaf daqiiqaan 15 naafti gibbii keessa ol seenuudhaaf. Daqiiqaan muraasa hafee dhufe obboleeyyan dhufan isaaf reediin oriyaa. Kitaaba tokko harka qabatanii dhufan. Kitaaba dulloomaa tokko. Isinii galee quraana rabbiiti. Kitaaba dulloomaa tokko qabatanii dhufanii shariixa qabaa. Waraqaan isaa keessi akka malee walitti dhidhintuudha kitaaba kana. Kitaaba silaa dilana booda ture yoo haaree bitee naan finne kitaabni kun walitti dhidhinaa addaan yoo ni qaraajanuu addaan hin banamu. Nasra sixootaa quraana kana sii kenne biyya mufaan munaafiqaa deemta hoo fudhadhu jee naa kenne Oromoo aannan adiidha. Isinii galee hogguu naa kenne ani achitti addaanis banee laalle dhaggeeffadha. Fudhadheetiin boorsaa kiyya keessa kan hin fannifadhu kaayyadhee fidee biyya kana. Ee Mubaarikiin naa kenne. Mubaarikiin naa kenne. Obsi gaa ibsaa nurraa. Qoy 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 Adam Adam dhiisi Adam afixattu afixattu afixattu. Dhaggeeffadha. Kitaabni ogguun walitti ogguun as fide alhamdulillah anillee tokko niin qabaa kitaaba lama argadhe jeetiin fidee as kaa'e an hogguun as dhufe kitaabni ogguun adda banu kitaabni waan akkana maastikaa waliin mamaxxansan fakkaata keessi isaa addaan hin buqqa'u waraqaan addaan hin buqqaatu isinii galee kitaabni diimaa kana akka walitti dhinaa isinii galee addaan hin buqqaatu amma maali jeetumaan kaa'e obboleeyyan kiyya ani dhugaa rabbiin isinitti himaa jira kan rabbii guyyaa qiyaamaa narra gaadhaa ani yoo feete dawwaleellee isinin dhageessisa na dhukkube harka kanaan na dhukkubaa mataanis na dhukkubaa na ogu maaliin ta'e yaa rabbii kiyya numaan ja'ani wallaahi laziim ani isinitti himuu jira waliin beeynu Lubbuun namaa wanta akkasii dhufe ni shakkiti. Sinii galee maal harka kana goota Hamza. Innaa ani na dhukkube na dhukkube maaliin ta'e wallaahi laziin mana kanatti quraana fittiin qaraa hadiisa fittiin bana na dhukkube akkiniin jee ani qalbumatti jaanna jee qalbumatti jaanna jee ani kitaaba kana mana kanarraa baasuun qaba. Je'eetiin kitaaba fuudhee maskiin hin jiru naannoo tana bakka hamburgi ja'amtu takka maskiidaa jira nama gaggaafadhee quraana san maskiida firraa geesse obboleeyyan kiyya. Firraa geessee sheeka laaladhee na dhukkuba quraana qaraa jeeni quraana fi qaree guun kitaaba san mana kanarraa firraa baase wayyaawe. Rabbii guyyaa qiyaamaatiin narra gaadha. Dhaggeeffadhaa gaa. Amma mubaarikiin mubaarikiin akka hantuuta Kutaa abbashoo walitti taane achi booda Mubaarik kitaaba baafnaan Rabbiin kiyya na fayyisee alhamdulillaahi rabbil aalamiini saniifiin dheengadda ittiin dubbanne takka sagantaa qopheessee halkan tiktaakii kiyya riippoortii godhu malee jee suuraa abbaa jifaar keessaa hambistee je'ee natti iyyee natti iyyee ummata jimmaa natti dammeessee kaniin jecha tokko hin jiin akka kutaa yoo na himattan ani badiin taltii yoo kutaa balleessitaniin fudhadha jee kan inni qophaa'ee taa'u jiru dhimma kutaan na galchee kutaa irraa fudhee dhuunfatti if deebisee tuni shanyiin qabdu Lakkii ani zariin qabdu jee na arrabsee obsi Mubaarik obsi obsi Mubaarik obsi waa'ee lakkii obsi obsi ani tiktaakii kiyya riippoortii goosisee dhaggeeffadha obboleessoo hogguun taarkii kiyya inni tiktook kiyya riippoortii goosise Mubee garaan ani uumaan jee jiruuti jala dammaruudhaaf wani na jala ejjuuf hin jirtu sini galee warri argaa namaan fadhu Mubaarak shanyiin isaa silxeedha akka namni isa malee jiraatu hin barbaadu tiktaakii kiyyaas isaa gubee ani isan tuqne tiktaakii kiyyaas isaa gubee isaatu na arrabsu jira ani hawaasa jimmaatti balleessu dhiifamaan gaafadha wanni akka dhuunfaa qabatee naan dhaabbatuuf hin jirtu oromoo namichi kun siirii nama godha firraa eegaan jee akkasitti khalas dhumatti dubbiin.